Sheekh, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Yeroo teenya saammachuudhaaf kallattumaan gara gaafiitti dabarra. Ayyee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuraa saaffaat keessatti rabbu samaawaati wal ardi wamaa baynahumaa wa rabbul mashaariq. Rabbii baha adda addaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, yani baha tana hedduu godhee Rabbiin dubbate. Ayata biraa keessattis rabbul mashaariq wal maghaarib ja'a, rabbul mashriqayni wal maghribayni ja'a, Rabbii baha lamaaniitiif dhiha lamaanii ja'a. Ayatoota kana egaa yoo ilaala wal dhaba. Mee bakki aduun baatuun tun bakki waa bahaniinii fi waa seenaniin tun hedduudhaa jira moo akkani? Mee ayanni kun maanaan isaa maal fakkaata? Alhamdulillah rabbil aalamiin. Wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Dhugaadha, Rabbiin olaanaa tahee ayatowwan adda addaa keessatti waa'ee seeninsaa fi bayinsaa kan Rabbiin dubbatee jira. Garii ayatootaa keessatti rabbul mashaariqi jeeti jamciidhaan dubbata. Biljam. Heddummeesse. Bakka taanitti immoo rabbul mashriqayni jeeti musannaadhaan dubbate. Musannaa jedhaniini jecha waa lama bakka bu'u jechuma, lama lamuma godhe. Rabbul maghribayni jeeti bahinsaas lamuma godhe, seennaadhaas lamuma qofa godhe. Ayinni kun wal hin faalleessu yoo ka jennu taane. Ayata biraa keessatti takka takka godhe, rabbul mashriqi wal maghribi. Rabbul mashriqi wal maghribi jee ayata taan keessatti. Hayyee, dubbiin kun wal hin faalleessu yoo ka jennu taane. Akkuma jennetti wal hin faalleessu dhuguma. Siyaaqaatu murteessaadha. Hubannoo tafsiiraan murteessaadha ammaas. Rabbul mashriqi wal maghribi ka dura jeesan mufradarraa eegallaa. Rabbu jihatil mashriqi, rabbu jihatil mashriqi wa jihatil maghribi jechuudha. Kallatti dubbate Rabbiin hogguu dubbatu kallattii lamaan nu garsiisuu isaatii jechuudha. Ka takka takka jeesan. Ka takka takka jeesan kallattii nu garsiise jechuudha. Kallattii bahinsaatii fi kallattii seensaa. Mashriqayni ka je'e Rabbiin olaanaa ta'e dubbatetti aansinee ammaas musanna dubbanna. Tartiibumaatu akkana lugaa Arabii keessattis. Ka rabbul mashriqayni je'ee baha lamaan je'ee dubbate suni bakka lamatti addaan fuunee ilaaluu dandeenya baha lamaan tana. Baati tuni baha ji'a 12n keessatti argamtu san baana Rabbiin olaanaa ta'e mashriqayni je'ee. Ji'a 12n kana ji'a jaha jahaatti addaan fuuna. Mashriqayn mana gannaatii fi mana bonaa jedhaniiti uummanni ni beeka. Manguddoo warri duriis ni beekan. Ulamaalleen akkasuma beekan. Aduun mana gannaa seente, mana bonaa seentee jedhan. Mana gannaa ji'a jaha naannawa tokkoon baati. Naannawa tokkoon. Bakka takkaan osoo hin ta'in naannawa tokkoon. Naannawa tokko. Ji'a jaha naannawa tokko. Naannawa tokkichaa kana keessa kuwwaa hedduudhaatu jira. Kuwwaa hedduu jira. Kuwwaan bakka isiin baatuun. Bakka isiin baatuun hedduu jira. Naannoo tokko keessaa jechuudha. Naannawuma tokko keessaa. Bakka isiin baatuun hedduu jira. Kuwwaa takkitti arrarraa baate kana amata taga nama kana baateen tana, amma ala sabiilil mithaal kuwwaa banaa takka taga nama kana baateen tana hanga amata dhufuutti ittiin deebitu. Amata dhufuu bakka arra baatee hanga amata dhufuutti ittiin deebitu. Ajiib. Manaazila tokko keessa, bima'anaa bakka naannawa kana keessa, amma fakkeenyaaf manaazila tokko keessa 23 bulti jechuudha. Guyyaa 23 baatiin jechuudha manaazila tokko keessa guyyaa 23. 23 bakka 12tti walii galatti. Kajahaatis ammoo 23, mana gannaa ka jennu kunis 23 bakka jahaati. Gabaabumattuu maal jechuu fedheeti? Mana gannaa kana keessa ji'a jaha mana gannaa kanaan baati. Mashriqa tokko jedhama kunis. Jiha bahinsaa takka jedhama. Mana gannaati. Gannaa hin qabaatu jechuudha. Waan ji'a jaha. Ammallee bonaa san qabaatuun ji'a jaha. Sunis mashriqa tokko jedhamee ilaalama jechuudha. Kun cuftinuu manaazila. Adda addaa qaba akkuma jenne sanitti waan jiini guyyaa 28tti fixu isiin amatatti fixxi jechuudha. Guutuu amataatti jechuudha aduun guutuu amataatti fixxi. Mashaariqni Rabbiin baanu kuwwaan takkittiin san kuwwaan takkittiin akka arra hogguu baateen ilaa hanga amataatti ittiin deebine sun hedduudha. Meeqa qabdi waliigalatti? 365 qabdi. Lakkoofsa amataa jechuudha. Kuwwaa 365 qabdi maxlaca jechuudha bakka baatuun. Bakka baatuun 365 qabdi. Saniitu mashaariqa jedhama. Baha hedduu jechuun kuwwaa sallaalleetii jechuudha. Milkii Booruu gaaddisa duniyaa fi akhiraa.